Musawwar waan ati footoo goote santu ibidda seenaa beeki, footoo san teessan. No, ka godhu. Eh? Ka godhu. Ka godhu gaafii hun qabu kaa. Kullu musawwarin finnaar. Kulli waan ati footoo goggootee kakkatabdee akkasi footoo geessitee mana garaatii akkasitti barsiisaa dura keessa sun hundinuu ibidda keessa dhuftee ibidda keessa qixaaxamti jee. Maaltu qixaaxama keessaa? Ruuhee teeti jee. Ruuhee tee hunda keessa guuran jee. Achiis ka qixaaxamu ruuhuma teeti. Achiis ruuhuma teeti. Achiis ruuhee tantee Rabbiin dandeettii isaatiin bakka meeqatti hiree heddummeessee ruuhuma takkatti tantee bakkayyuu qixaaxamta siin jee. Akka qixaaxanni si heddummaatuuf. Kullu musawwariin jennee akkasi qaraana kun akkasi gaarii. Footoo sun hunda keessa barruu eeteetii jira ammas. Akkasitti ittiin qixaaxama jee namichi footoo godhu kun. Yogguu ruuheen tee bakka meeqaa qixaaxamte qixaanni kee irra si baay'ate jechuudha. Haaya. يجعل له Isaaf ni godhama. بكل صورة Cufa footootiinuu صورها ta footoo godhe saniif نفس lubbuu isaatiin keessa godhama. يعذب بها Isiidhaan ni qixaaxama duuba. في جهنم. Jahannam keessatti ja'a. ولهما عنه مرفوعا. Nabi galchee من صور صورة namni footoo footeeyse في الدنيا duniyaa keessatti كلف ni giddama. أن ينفخ فيها. Ruuheetti afuufu giddama walaysa binaafiqin afuufuun danda'uu ja'a. ولمسلم عن أبي هجاج قال Jee قال لي علي Aliyyi naan jee ألا أبعثك sin erguu على ما بعثني عليه رسول الله sallallahu alaihi wasallam waan rasuul irra na erga irratti ألا تدع dhiisuu dhabuudha. صورة Footoo takkallee إلا طمستها balleessitu malee ولا قبرا qabrii takkaas hin dhiisin مشروفا mushrifan ol fuudhamtuu kataate إلا سويته wal qixxeessitu malee jeen biyya dachi qaqqixxeessu jeen diige akkasa kun aboo irra nama quufteeti. Bilcheeffadhaa qo'adha borus akkana qaraata. Haaya bismillaahi irrahmaani irrahiim ayyee wajiizi. الأصل الثامن. Alaslu thaaminu asliin saddeeteysaa. وجوب طاعة wujuubu waajiba ta'u xaa'ati qaalii godhuu wulaati amri muslimiina daanyoota muslimtoota qaalii isaanii godhuun waajib ta'uuf baaba. بالمعروف. Bilmaaruufi akka gaarii beekamaa ta'etti akka shari'aa irraa meeynetti. من أصول عقيدة السلف الصالحين. Usuula aqiidaa salafu saalih ahlu sunna wal jamaa irraahi. أنهم يرون Isaan ni yaadan وجوب طاعة ولاة أمور المسلمين. Qaalii daanyoota islaamaa godhuu waajiba ta'uu yaadan. الذين تنعقد لهم. Alladhiina isaan sunuu yancaqiduu lahum akkas jiru tancaqidu lahum ka isaanii ballamni hidhamte الإمارة. Mootummaan ka isaanii hidhamte والبيعة. Walbiicatu ballamni ka isaanii hidhamte ka ballama biitti gooteef. والذين يحكمون sun jala deemtan jala deemuu waajib walladhiina yuhakkimuuna ka firdii godhan بشرع الله تعالى. Shari'aa rabbiitiin. ما لم يأمر بمعصيته. Waan maasiyatti hin ajajiniin ja. فإذا أمروا بمعصية Gaafammoo maasiyatti ajajan فلا تجوز طاعتهم. فإذا أمروا malee umiruu miti فإذا أمروا gaafa ajajan daanyoonni maasiyatti فلا تجوز طاعتهم qaalii isaanii godhuun hin baqqa'u. فيها. Maasiyaa keessatti. وتبقى طاعتهم. وتبقى ni hafti طاعتهم qaalii isaanii godhuun. بالمعروف. Maaruufa waanuma gaarii keessatti hafti. في غيرها. في غيرها jechuun waan maasiyaan ta'in keessatti. عملا. Amalan dalaguuf jecha. بقول الله تبارك وتعالى. Jecha rabbii guddaatti dalayneeti. يا أيها الذين آمنوا. Yaa warreen na dhugoomse. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Qaalii rabbii rasuul godha. وأولي الأمر منكم. Qaalii daanyoota keessanii godha. فإن تنازعتم في شيء yoo waa keessa wal mormitan فردوه إلى الله والرسول. Gama rabbii rasuul deebisaa laala. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Yoo rabbii guyyaa akhiraa ka dhugoomsitan taate. ذلك خير. Dhaalika gama rabbii rasuul deebiftanii ilaaluu kanaatu khayrun caala. وأحسن تأويلا. Aakhiraafillee isin irra gaariidha. ولقول رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jecha rasuulaa qabanneeti. من أطاعني. Man axaa'anii namni qaalii tiyya godhe. فقد أطاع الله. Faqad axaa'a Allah dhugaa qaalii rabbii godhe. ومن عصاني. Namni na khilaafe. فقد عصى الله. Rabbi khilaafe. ومن يطع الأمير. Namni qaalii amiira isaa godhe. فقد أطاعني. Qaalii tiyyaas godhe. ومن يعص الأمير. Namni amiira isaa khilaafe. فقد عصاني. Anillee na khilaafe. وقوله صلى الله عليه وسلم. Ammaas jecha rasuulaati. اسمعوا وأطيعوا. Isma'uu dhagayaa qaalii godha. وإن استعمل عليكم. Haa isin irratti illee shuumamuu. عبد حبشي. Gabrichi habashaallee haa isin irratti daanyaa ta'u. كأن رأسه زبيبة. Akka waan mataan isaa inaba qaciicaallee osoo tahee jedha. وقوله صلى الله عليه وسلم. Ammas jecha rasuulaa qabanneeti. من كره. Man kariha jiiboo man karita hin jiibne man kariha jiibsi. من أميره شيئا. Namni daanyaa isaa irraa waa jibbe. فليصبر عليه. Falyasbir alayhi, miidhaa daanyaa sun irratti haa obsu. فإنه ليس أحد من الناس. Nam tokko hin taane namarraa kharaja kan bahe. من السلطان. Daanyaa irraa achi bahe. شبرا. Taakkuu takka ka bahe. فمات عليه. Kan irratti du'e. إلا مات ميتة الجاهلية. Du'a jaahiliyyaa du'u malee hin taane. Wahuwa almawtu ala dalaali, jallina irra duubaan alaa jallina irra du'e jechuudha, islaaminna irraa bahe jechuu miti. Wahuwa almawtu ala dalaali, du'a jaahiliyyaa, du'a gaafa jallinaa akkasin laalama jechuudha haaya. وأهل السنة والجماعة. Ahlu sunna wal jamaa'aan. يقولون. Ni jaan. إن طاعة أولي الأمر. Qaalii moototaa godhuun. بالمعروف. Waan gaarii keeysatti. أصل عظيم. Aslii guddoodha jaan. من أصول العقيدة. Hundi aqiidaa irraa kataate, aqiidumaahu qaalii moototaa godhuun aqiiduma seenti jaanii bara ahlu sunnaa. ومن هنا. ومن هنا سنمافوه. أدرجها أئمة السلف. أدرجها، قالي موتوتا قدو خنا نقي أئمة السلف، إماما سلفا نقن. في جملة العقائد. جملة عقيدة خيس نقني، قالي أميرا قدو واجبا يادون أكما قرتي عقيدو تخانيتي إيه سي يادو قبنا، قالي أمير روتا خينيا قدون دركما يادو قبنا منكم جيجا إسلام الراقوتي كفار وسنتين. وقل. آية ما زواني مع سيدنا يجيني وقال نتكاتا. أن يخلو. أن يغلو خبابهون. كتاب من كتب العقائد. Kitaabnummaan tokko kitaaba aqiidaa irraa kan ta'e. إلا تضمن. Illaa tadammana, qabatu malee. تقريرها. Taqriiraha, isii raggaasisu, qaalii imaamaa godhuu kana, qaalii amiiraa godhuu waajibaa kana if keessa qabatu malee tokko kitaabban aqiidaa hadiisa hin jiru. وشرحها. ويرون وجوب طاعة ولاة الأمور، وما جاء كتاب العقيدة أهل السنة والجماعة يادن قالي أميرا قولوا واجبا دا يادن قالي أميرا قولوا ينتهنك jiruuf jireenyi namaa kun tartiiban qabu ta'a. Amiira kanarratti jiruun namaa tartiiba namaa godhatti. Haaya. وشرحها. Amma akkuma majlisa kanaan laallee majlisnummaan xiqqashaan fedhe ka amiira hin qabne tartiiba ni qaba. Hin qabu. Akkasuma bal'ifnee biitti guutuunis yoo amiira hin qabaanne, mangistii yoo hin qabaanne, biitti multu jechuudha. Maaltu argama? Rakkoo adda addaati argama. Zinaan babal'achuu haa taatu. Hanniti babal'achuu haa taatu. Ajjeechaan namaa babal'achuu haa taatu. Abbaan humna qabu haa humna hin qabne saamuu haa taatu. Hojii addaatiif babal'ata. Ogummoo biitiin nizaama qabaattee, bulchoota qabaattee, amiira qabaatte, hawaa balleesse bakkatti qabamuu jira. Ka balleessuu deemullee nan dhiisanii sodaachuu jira. Biitiin tolti jechuudha. Kanaaf kitaaba aqiidaa hundi qaalii moototaa godhuu waajibaa hundi isaanii kataba kaayanii jira. Aqiidaa keessatti. وشرحها وبيانها. Sharii isiitii fi bayaan suusiitiis. وهي فريضة شرعية. وشرحها، بيان سوسي خاين، وبيانها معناه واحد تكم. وهي فريضة، قالي أميرا قولوا واجب. شرعية. كشريعة إسلامات واجبة. لكل مسلم. كل مسلمات هو واجبة. لأنها أمر أساسي. أمري بورة دكة. لوجود الانضباط. لوجود أرقم الانضباط وولي قبمون. في دولة الإسلام. دولة إسلاما خيزة ترتيبني جراجوراف ترتيبني تكو أرقموراف مالتو أس مالتو بورة أمير قباچون بورة أمير قباچون bu'uura biyya takkaati, biyya san keessatti nageenyinii fi jiruu fi jireenyi argamuudhaaf, tasgabbiin jiraachuudhaaf bu'uura wanni namaa ta'u amiira suni jedha. Kana majlisa teenyee qara'uudhaaf bu'uura wanni nu ta'e amma mangistiin jiraachuu. Mangistiin hin jiraanne maltii tokko kanuma waanuma waa takka keessa hin jirre tokkootu, maltii tokko kan waa takka keessa hin jirreetu qawwuma takka qabatee dhufee maallaqa qabaa qawwee bitatee mire godhee amma dhabamsiisee kun majlisni biraa olii bakka jiru majlisni nama fitan jaajjaani akkanuma facaati, dukkaana ol seeneetuma gakkanni jira, meeshaa maallaqa guurrata raabetti godha, dukkaanan hundi olii jecha qofa ilaala. Nageeninii fi dalagaanii fi ibaadaanii fi tasgabbiin jiraachuudhaaf bu'uurri maal ta'e? Mangistiin. jiraachuudha tahe. Tanaafuu qaalii mangistii godhuun waajiba. Ahlu sunna wal jamaa yogguu takka lafan keenya isin jira. وأهل السنة والجماعة. Ni galamoon galu. Wa ahlu sunnati wal jamaati mangistii islaamaa jechuudha. Ahlu sunna wal jamaa يرون الصلاة ni yaadan salaata, والجمعة jummaas ni yaadan, والأعياد iida salaatus خلف الأمراء daanyoota boodaan, والولاة gulgulaati warra amrii biyyaa moohe boodaan, والأمر بالمعروف toltuun namaa jajuun ni yaadan, والنهي عن المنكر hamtuurraa nama dhorkuun ni yaadan. والجهاد والحج. Haraka qabaa kan keetu wal amra jee haraka mata raasun ni tolchabu fariid gobas. والأمر بالمعروف كذكرنا معروفة أججوا في والنهي عن المنكر نيادا، والجهاد جهادا، والحج معهم حج وجبروس. أبرارا أبرارا كانوا جي أبرارا كانوا qoqqooqoo taanu أو فجارا hamaamoo taanu. Qaadaanyoonni islaamaa sun fedhanii qooqaa ta'an, fedhanii dalagaa isaanii keessatti fofokkotoo ta'an, takka maqaan amiirummaatti buunaan, takka ammaas maqaan islaamummaatti buunaan qaalii isaanii godhuu waajiba jedhe. Haaya, waan maasee sin ajajiniin jechuudha. والدعاء لهم مات. بالصلاح. والدعاء لهم بالصلاح tola isaanii kadhachuunis ni yaadan. والاستقامة. وأصلح اللهم أصلح ولاة أمورنا جانيغا يا ربي bulchoota keenya nuu tolchi jaanii isaan tola isaanii kadhachuullee barbaachisaadha yaadan ahlu sunna wal jamaa. Haaya, suniif harima lamaan irraa akkasi kadhataniif wulaata umuurana وأصلح ولاة وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا jaanii suniif akkasi kadhataniif. Garuu immoo kun qooqee wasanaa beekaa ammaa kun. Hin qooqinaa warri gooytanii, hin booninaa warri boontanii, quxuxurii rabbii jala ooltanii. Yaa rabbi, quxuxurii jala oolcha. Kaabaa isaatti keeyse. Kaabaa rabbiitti keeysu jira. Haaya. والاستقامة. Walistiqaama ziq jechuullee ni yaadan. ومناصحتهم. Isaanii nasihaa walistiqaamata ziqii isaanii kadhachuu yaadan. ومناصحتهم ومناصحتهم isaanii toltu yaaduus ni yaadan. إذا كان ظاهرهم Zaahirri isaanii sahii yogguu ta'e haa gaarii. Keessa rabbii beeka. عليهم. Yogguu zaahiraan qoqqooqoo ta'an numa kadhachuu. Keenya kanallee numa kadhannaa fi bara. Yaa Rabbi, amma tola irra tolchi. Yaa Rabbi, imaana qalbii kenniifi. Yaa Rabbi, diinii duniyaas kenniifi. Yaa Rabbi, akkuma nuu tolchite tola fiinta baasiifi. Balloo duniyaatiif ta akhiraatiinis jaaladhu inni kadhachuu qabna keenyuma kanaafu. Maal hin taamuntu? Maaliin balleessinu? Yoo waliin kadhanne walii kadhannaa, yoo mangistii teenyaan kadhanne itti kadhannaa, ittiin kadhannu qabu rabbumaan rabbi. Yaa Rabbi, toliif jenna. Yaa Rabbi, tolattii dha'iif jenna. Yaa Rabbi, bakka irratti guutiif jenna. Bakka duraa taate yaa Rabbi itti guutiif jenna. Ee, tola addunyaatii fi akhiraatiin fedhi jenna. Imaanaanis fedhi jenna. Diinii duniyaan fedhi jenna. Akkasi kadhannaaf. Haa fedhuun. Amiin jaabka. Maal rakkoo qaba? Haa fedhuun. Waan inni fedhe hundaan haa fedhu. Salaataan haa fedhu. Quraanaan isaan haa fedhu. Biyyaa toluu isaanii haa fedhu. Biyya kaddamuu isaanii haa fedhu. Akkasi kadhadhaafi. Rabbi haa gargaaruuf. Hirriba dhabanii isaan ilma namaati mashaqa jiran. Waa meeqaaf meeqaantamii jetti baase. Budaa irraa haa qabu. Ni taamonta. Ajibu ni jira nu keessa. Haaya. ويحرمون الخروج. ويحرمون حرام godhan الخروج daanyoota irra حرام godhan. بالسيف. بالسيف abaleen daanyoota irra حرام godhan ahlu sunna wal jamaan rasaasaan kan. Rasaasa fudhatanii waraana mootummaa irra banu حرام godhan. إذا ارتكبوا مخالفة دون الكفر. إذا ارتكبوا وقد لغن مخالفة وان شريعة خلاف وقد لغن دون الكفر وان كفر قدي. والصبر على ذلك. وان كفر قدي تو دلغن maasiyaa waan nama gabarsiisu waan hin ta'iniin xiyyitii fudhatanii gaara seenanii mootummaa waraanuun hin jirtuma yaadan ahlu sunna wal jamaan. Dilii isaa suniif rabbiin gaafata. Dandeessu ittuma himta, dadhabdu kaatti dhiifta malee sanii jecha waraana fudhattee meeshaa lolaatiin ittiin beeysin. Ni gala? Haaya. والصبر على ذلك. والصبر obsuu ammallee yaadan على ذلك hamtuu isaa irratti. بأمره صلى الله عليه وسلم. Waan nabiin rabbi ajajeef بطاعتهم. طاعته. Qaalii isaanii godhuu waan nabiin nu ajajeef waan maasiyaan ta'in keessatti. ولم يحصل منهم Waan isaan irraan argaminiin. كفر بواح. Kufrun bawaan kufrummaan zaahiraa waan irraan argaminiin. وأن لا يقاتلوا. Waan laa yuqaatiluu loluu dhabuu ni yaadan. Ee yeroon aan laa yuqaatilu. Ahlu sunna wal jamaan loluu dhabuu yaadan. في فتنة. Gaafa fitnaan taate, gaafa islaamni gama lamaa wal walit ka'e, zamana fitnaa sana hin lolin jechuu yaadan. Islaamni ahlu sunnaan lola dhiisuu yaadan. Tokko ofuun gargaarin, tokko ofuun tumsin. Gaafa fitnaa lolli islaamni ummaan akkanuma walit ka'e, tokko ofuun tumsin irraa moggaa dhaabbatu jechuudha. وقتال من أراد. قتال من أراد تفريق أمر الأمة. ويرون أيضا أماس نيادا قتال من أراد نما فدي لولو تفريق أمر الأمة، أمر أمة غرغر بباسو نما فدي لولو نيادا بعد الوحدة. بعد الوحدة. Eega tokkummaati haa eega islaamni tokkoomee nama tokko amiira godhatan booda, amiirri kana nuun ta'u, amiira kana fonqolcharra geggeessinaa yoo ammi tokko jedhanii fonqolchaaf achi bahan, ummata sun faadhaan loluun ni barbaachisaadha yaadan jaalu sunna wal jamaan. Waan akka khawaarijaa ta fonqolcha daanyaarra geggeessuu deemtu ta akkasiitiin loluun faanni wajjabaa hojja. قال النبي صلى الله عليه وسلم: Nabiin jee: خيار أئمتكم Caccaaloon imaamman keessanii الذين تحبونهم warra isin jaalattani يحبونكم isaanilleen ka isin jaalatani يصلون عليكم ka du'aa'ee isinii godhani وتصلون عليهم isaanilleen isin وتصلون عليهم isinilleen ka isaanii du'aa'ee gootanii jiru. وشرار أئمتكم Hamaan imaamman keessanii الذين تبغضونهم warra isin jibbitani ويبغضونكم isaanilleen ka isin jibbani وتلعنونهم ka isin abaartan ويلعنونكم. isaanilleen ka isin abaarani. قيل يا رسول الله: Ni jaame yaa ergaa Rabbi, أفلا ننابذهم hin darbinu ummata sun بالسيف؟ hafaleen hin darbinu? فقال: Jee: لا، ما أقاموا فيكم الصلاة. Laa, hin darbinaa, waan salaata salaataniin hin tuqinaa je. وإذا رأيتم Nagu gartan من ولاتكم daanyoota keessanirraa شيئا تكرهونه waan takka ta jibbitan nagu gartan فاكرهوا عمله dalaguma isaa sun jibbaa. ولا تنزعوا يدا harkan baafatinaa من طاعة qaalii isaarraa harkachi hin baafatinaa jee. وقال: Harka hayyee qaalii isaarraa harkan baafatinaa jee. Qaalii isaan didinaa waan biraa keessatti takkitti maasiyaa inni dalaga sanuma jibba. وقال صلى الله عليه وسلم نبiin jee: إنه يستعمل عليكم Isin irra nu shuumama أمراء daanyoota isin irra shuumama فتعرفون khayrii isaanii ni beeytan وتنكرون hamtuu isaanii ni jibbitan. ومن كره Namni jibbe فقد برئ qulqullaa'e ومن أنكر namni inkaare فقد سلم salima nageebe. ولكن من رضي Ammoo namni jaalate وتابع ka jala deeme فهو العاصي isaatti dilaawaadha. قالوا يا رسول الله: Ni jaan yaa ergaa Rabbii, ألا نقاتلهم؟ Hin lolluuni? قال: Jee: لا، ما صلوا. Laa, hin lollin ammaa صلوا waan salaataniin nama dhiisaa. أما طاعتهم. الله سبحانه وتعالى أعلم. الله قسم يا وازن قرأت ما كفيت آمين مواز. بسم الله الرحمن الرحيم. آية. وإذا كان وإذا كان وكته لا يجوز وإذا كان وكته لا يجوز قد بكان وكته اتباع أئمة الفقه إماما فقي جل ديمون المجتهدين أي خملا دوatan san warra ijtihaada qabu san jala deemuun hin bakka eegate فيما أخطأوا فيه waan kana dogoggoran keessatti من الاجتهاد mala dhawatan san irraa مع أنهم isaan ta'uu wajjin معذورون uzureeffamoo ta'uu wajjin مأجورون sawaabeeffamoo ta'uu wajjin فيما أخطأوا فيه waan keessatti dogoggoran keessatti غير قصد من غير قصد hamileen maletti jee chi haraa muutii chi qottee cin taa'ini من غير قصد hamileen maletti. إلا أنه يحرم اتباعهم Jala deemuun isaanii haraam taha على الخطأ dogoggora irratti. فكيف لا يحرم Akkamitti haraam hin taane hoo تقليد هؤلاء المضللين المضلين المضللين warra nama jallisu kana qabatanii itti hidhachuun akkamitti haraam hin taane والدجالين kijiboota الذين أخطأوا warra فيما لا dogoggoro يجوز waan hin bakkaane keessatti الاجتهاد فيه الاجتهاد فيه waan keessatti mala dhawachuun hin barbaanne keessatti hin barbaachifne keessatti kan mala dhawatan. وهو أمر العقيدة. Amri aqiidaati ka amriin aqiidaa ijtihaadan taatu bar tawqiifiyyaadha, akkuma isin dhuftettiif malee. لأن العقيدة Aqiidaan tun tawqiifiyyaadha laa. توقيفية. لأن العقيدة aqiidaan توقيفية tawqiifiyyaadha jechuun akkuma isin dhuftettiif malee itti nidaanu jechuudha. تتوقف على النصوص. Nassumarra dhaabbate tawqiifiyyaadha, subuutiyyaadha, shumuuliyyaadha, bayaaniyyaadha, tawdiihiyyaadha, wasatiyyaadha isin. ولكن الأمر Ni galte. Subuutiyyaa laa tatagayyaru fi ayyi makaanin wa zamaan. Yogguyuma feetee hin jijjiiramtu isiin.